Shama kam jirtu kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota keenya keessattuu immoo hordoftoonni amantaa Islaamaa baga ayyaana Arafaatiin nagaan isin ga'ee siniin jedha. An Meerii Didhaati. Kun sagantaa keenya yeroo adda addaa qabiyyee gabaabduu garuu immoo dhamaaf dhandhama qabdu isin biraan itti geenyudha. Har'a immoo waa'ee ayyaana Arafaa waa siniin jechuuf dhiyaadheen jira. Guyyaan Arafaa yookaan Iid al-Adhaa guyyaa guddinni Rabbii itti lallabamudha. Guyyaan Arafaa guyyaatti waloon ayyaanni guddichi kabajamudha. Guyyaan kun guyyaa araaramaati. Guyyaan Arafaa guyyaa kadhannaa itti heddummeessuun jaallatamudha. Baatii kana keessa Musliimonni addunyaa mararraa Makkaatti wal ga'uun sirna hajjii raawwatu. Iddoon kun bakka walqixxummaan kabaji, naamusii fi jaalalli itti calaqqisamuu fi kadhannaa fi galateeffannaan qofti keessatti raawwatamudha. Musliimonni addunyaa mararra jiran sabaan, bifaan, sadarkaa hawaasummaa fi diinagdeen addaan osoo waliin qoodiin waggaatti yeroo tokko Makkaatti wal ga'u. Achitti Ka'abaa duratti ba'uun Rabbii kadhatu. Namni Musliima ta'e tokko yoo dandeettii maallaqaa fi qaamaa qabaate sirna Islaamummaa 5 keessaa tokko ta'e kana jireenya isaa keessatti yeroo tokko raawwachuun dirqama. Hunduu uffata wal fakkaataa uffatu. Kunis namni hundi waaqa duratti wal qixaa hiika jedhu kan jabeessudha. Musliimonni hajiif gara Makkaa imalan keessaa fi alaan qulqullaa'uu qabu. Warri dhiiraa hundinuu uffata adii irraa fi jalatti uffatu, ni marxifatu. Dubartoonni ammoo uffata fedhan kan duudhaa amantaa Islaamaa hin sarbine uffachuu danda'u. Guyyaa Iid al-Arafaa guyyaa aarsaa kaffaluus jedhama. Sirni kun ammoo Makkaa qofatti kan raawwatamu osoo hin taane Musliimonni addunyaarra jiran hunduu bakka jiranitti kan raawwatanidha. Kadhannaan ji'a kana keessaa kan ji'a kaaniirra gatii guddaa qaba. Kanaafuu warri hajii hin dhaabbanne soomaan dabarsee guyyaa Iidaa immoo waan Rabbi isaa kenneen udahayyaa qaluun kabaja. Ayyaanni kun guyyaa 3 kan turu waan ta'eef guyyaa 3 kana keessatti udahayyaa qaluun ibaadaa godhachuun dabarsuun akka danda'amu barsiifama. Ayyaanni Arafaa ayyaana akkanumatti hiikni kennameef miti. Ayyaana humni jaalalaa guddaan itti mul'atedha. Ayyaana Rabbis dhala namaa itti qoree ilaalee fi amantaa isaa mirkaneesseefidha. Nus har'a gaafa ayyaana kana kabajnu ajajama, jaalalaa fi qulqullummaa amantii fi Rabbiin nurraa barbaadu haraawwannu jechaa sagantaa keenya asuma irratti xumurraa ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.